kuni mana horiitti qalama bakkaataa ol hin galu jette. Biyya keessa eessa jira manni boonaan kan. Boonaa sodaattee moo jayo hin sodaattee boonaa moo akkam? Naan sodaanne bari bakka ho'iitti achi na fidanii jechaadha gabbuu inaan jennaan akka waa kana laaluu jechaadha bakki inni itti na buusa duumo manaa miti. Achi ana sitti hin bu'uu jedheen jennaan namtichi laalaa bakkuma kalee isaatti deebisi jedhee biraa bu'e. Kuni mana horiitti qalama bakkaataa. Jedhu makkii namaan fidanii mana seensisuu qabamoo bakka inni si dhaabe bari hin beekne kun namiyatuudha. Safari suqa lafa safaramaan fakkaatu akkasitti. Amma na boonaa hin beekamanni boonaa mana akkamiiti ati akkamitti inni kabajaa boonaa sun nama akkamiiti kasi kabajaa dhufee si fuudhuuf ta'e akkas isaan jettu sun isatti maaltu dhaga'ama. Nama kabajaa ta'e namoonnaa ta'e hin beeku ani irraa hin beeku nama kabajaa ta'e nama kabajaa hin qabne ta'e irraa hin beeku ani ishii. Ati maal nama kabajine nama Mubaarakiin illee taate jechaadha. Mubaarakiin illee taate. Mubaarakiin illee taate jecha nama qarqaaree bakka ho'iitti Mubaarakiin illee taate. Mubaarakiin illee taate nama qarqaaree bakka ho'iitti nama ga'e isa hin agarre miidiyaarra isa hin beeka malee miskiina qarqaaree bakka ho'iitti hin ga'e wanta isa arge hin jiru. Mubaarak musammaa illee taate wallaahi laziin nama tokko qarqaartee bakka ho'iitti ati geetti hin agarre. Qarqaartee bakka ho'iitti hin geetti wallaahi laziin hin agarre nama tokko qarqaartee bakka ho'iitti hin geetti hin agarre garuu miidiyaarra si beeka tiktook hin hojjete si beeka. obboleessa kee qarqaartuuti maamna qarqaarree ishee maamna qarqaarree ishee wallaahi laziin nama tokko qarqaartee bakka ho'iitti hin geetti hin agarre rabbal kaaba. Jarana. Bukan seetin. Muyatti achi gadi buusi Mubaarak wanni waliin irraa buutaa. Si qarqaara obboleessa kee si qabdaa miti dawwala isaa qarqaaran akka nama Oromoo si qarqaare maal dirqama Mubaarak abbaa maal qarqaare maal si gochuu maal nde Ummato. Wallahi lazim nagarren dhugaa rabbii siin jedhe wallahi nagarren annama qarqaarte bakka ho'iitti hin geette laa inni na bulchoo baate bulaa jira qaraayyuu. Obboleetti dhageeffadhu. Jaa kana guutuu isa na waliin bule maleekota rabbiitu na waliin bule jaa kana guutuu wanti inni na qarqaare yookiin nyaata kiyya naa kennee na waliin bule hin jiru annama inni qarqaaree bakka ho'iitti hin gayoitu na gara lubbuuti wantuma inni na dhubee kun beeku waan kalaas silkiloo taate orgatu wanti inni miidiyaarra onna baasee silkiilee na qarqaarsisee hin jiru fuudhee bakkuma kalee isaatiin na adeebisu kalaas. Isin namoota dhiifamoorri miidiyaarra baatanuu kalee isaatii hidhii waliin dhooftan jechaan na qarqaarsaa Mube. bakka kalee isaatii buuftee bakka feetee buuftee adeemtu wantiin dhimma biraatiif deemti malee rakkattee illee miti karaa rakkattee hin baane tokkoffaa dalagaaf illee miti dhimmi isiin deemtuuf nama hangan. Andee maal jedhan kana. Wallahi nama salphiftu wanni akkanaa bare waan badaa rabbi namatti fidee maanni kun waan saalan bee. Leenco. Oyyee. Mee mana keenya agartee mana keenya bira mannummaan isiin horii. Bilbila waan ta'e goote bilbila mubee. Bilbila waan ta'e goote. Abadan bakka jechuun dhimma hojiirra akka qabdu jettee. Nagaan qabdu gimmata. Jara keenya ossodaannee jirra nafsii dhumaafu. Bilbila waan barbaadde godhaarti ittiin haasa'e ijoolleen obbolaa keeti. Bakka Bubuutii obboleettiin jira hafuun dhufee obboleessa kiyya. Maal barbaadda jirti kun makiinaa kana keessaa buudhaa maal barbaadda waanti barbaadde hunda siifan godhaa. Wallahi natti maal fayyada bakka kana. Suuqii banii. Koyyaa leechoo. Dhageettu barbaadi Koy leechoo ko dubbii falaatti galee. Inni si haa gaafatamu. Dhaggeeffadhu giftii ko. Akka makiinaa kana keessaa buute gargaarsi kollee bakka ga'u akka gargaarsa bakka hin ga'in beeku waan nuun beeka. Tokkirra taa'u malee akkuma tetti. Wallahi nani agarre Anuun goone takka. ani wallahi lazim dhugaa asii mataan jiru bari yookiin Namni gargaaree bakka hin ga'in jiruuti. Amma ati gargaarsi kee bakka ga'uudha maaltu si barbaachisaa tokko. ani silki manaa kennan bicha naa fuudhi bas waan Yoo silkii sii fuudhee gargaarsi koo bakka ga'eera. gaira kalaas. Okay. Kana jechuudha. Miti sana booddee hoo sanatti. Silkii sii fuudhaa eessa si geessan? Eessatti na keessaa buuta? Bakka makalee isaatiin na deebis. Bakka leessaati? Boona dhageessan ummatu. Yoo. Dhageessan makka. Mube. Ari barde. Mirgo qottu edo hadarratti beekan jedhanii bar. Mubaarak
Abim catti akkuma hundaafuu bakka isin jette geessitii dafii ofirraa buusii habuutee obboleessi illee fuudhee bakka duraa teettee namni biraa fuudhee hojii galchee ofirraa buusi. Gabaabamatti. Bilbila jeeqaatti. Bilbila jeeqaatti akkasiin. Aramas maa qabdu siin jedhee bara mana keenya. Tegi wanti ergama qabdi namatti ergeera malee wanti akka inni rakkate. Firaanki gochaa jirti moo talla akkami firaanki gochaa jirti moo waan sana galaan jiruun. Firaanki wayii miti wanta kaleessa shakkee dhugaa. Firaanki wayiiti moo akkami. Bube. Qabu miti. Wayyee. Isiin lama dhabde yookiin nama erga yookiin isiin si jaalatte lamaanuma kana qabdi. Ergama qabdi jaalala maa jaalatti. Kun jirti Fadila kun jirti. Jamila. Kun jirti. Jaalala sitti jirti. Jamu. Yoo jaalala sitti jiraatte furmaata qabdi atti bad. Yoo namni si ergee jiraate simmoo shari'a Allah itti madda gara. Akkan dubara bakka dunan godin. Ya Rabbi balaa maaliiti garuu bara baraan haasaan na barbaada. Maneta tiibee kee bari borusii arrabsanii muyatti tun borusii arrabsitii jedhe anti galata taateef tunis borusii arrabsitii jedhe iduma si dubbadhe. Hin bulle ganama kana si deebi'e harki. Wallahi ani hin beeka ummata keenya umman erga maraqee waan ta'aniif hin jaalatu ummanni keenya rakkatee achi jiraachuu barbaada malee. Wallahi lammuu ilma namaa fuutee rakkate ittee gargaartee duukan salphatiin akka irraa kanatti. Na salphateeti garuu. Wallahi billahi. Salphina keessaa salphina asiraa duniyaati bare kun. Maali booda. Silaati namni dalagaa hin barbaadu namni mootuyyuu isin gargaartee kana hin barbaadu siin jedhe maal barbaada waan biraa. Bilbilatti hin kenninaa. Bilbilumatti hin kenninaa. Bilbilatti hin kenninaa. In kennu namichi kan eda kenne amma gaabbeera. Anaafuu na barreesseera. Allah. Kolfiti ilaalaa. Maal wayyadha? Ati himadhu ennaan didde himadhu rakkoo kee uummatatti yoo rakkoon jiraatte rakkoo. Siyaa fidaa jira. Kennuu feeda anamma akka bubeen salphate hin kennuu jedhe. Ela. Dhageesse? Abboon mataan haasa'e annagaadha. Dhageessa annagaadha dalagaa barbaada booda kottu na fuudhi jedhin. Boona kottu fuudhini. Wallahi billahi na fuudhi miti osoo. Labbi edana waan barbaade sii gada naan jedhe dhagee fuudhan odoo miiliyoona argata naan jedhe ni fuudhu. Maraataan asin akkatti machi ilaalee bubee nuti yoo jettiin tun nama dalagaati isin hin jennee. Chakkeera akkanuma ilaalee beekeera. Maal ta'a nama rakkate mee gargaaraa jirra. Maal jette giiftii? Maal jette giiftii koo? Jammuu koo giiftii koo? Bareedduu addunyaa. Bareedduu aalamaa. Mubarak mana nyaataa bitii fi abuutuma itti haa nyaata illee nyaachisiin haa nyaattu. Ayyee qoy amma mana nyaataa keessaan. Haa nyaattu guutu. Hin nyaadhu. Leechoo hin nyaadhu. Ishee eessa buustaree buusi bakka isiin jettee geessi bakkuma isiin jettee buusi. Eessatti buusu? Bakka kaleessaati geessu? Bakka isiin jettee buusiif ila obboleettii na ilkii hin jiru ittiin adimu. Ilkiin nama rabsaa kabajaaf kennamuuf illee tokko hin jiru san ittiin. Ilkiin haa kennan egaa jettullee bakka kaleessa isiin jette san itti buusi deebisi. لا إله إلا الله محمد رسول الله الرمز بيتا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رمسي أقدر والله Ayyuu ma jalqabde mucayyoon ikkoo. Wallahi bilbilatti hin kennina mubee. أما بالبلاد تكنون بلاد تكنون أتفكاتا بالبلاد كنمو يا مارمان Mana madaamiin hojjetu namni dhageessina Bila kana nama rabsiteemu akkamiin jii kenna سيمتي سيمتي لا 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 والله سيمتي ورب الكعبة maal jetti? رومي سيجتي غنم ونبرا قد باتي تدورو جرتا سيجت والله سيمتي أنا بچل لسا ورشا مرني جري إسيني isa tokko seeti diimaa magaalaa seeti
Leenco. Ahmadina gaaratti geessime mubee. Leenco. Edama wal falaqaa turanii amaddee gaaratti walitti ka'anii. Leenco. Inni iyyuu adda siraggataa sababa mucaa kana. Maali? Wallaahi. Maal jette? Isa natti fidee. Ijoollee Jimmaa arrabsite mubeen natti fidee naan jedhe. Maal jedhe? Kana ta'e Jimmaa tuyiteedha jedhee kunoo mubee raggataa oli sababa keetiin. Mubeetu nutti fidee. Waa'ee Jimmaa waa'ee maalii waan walitti kaasinaa rabbi yaatu. Wallahi lazim Jimma mootii faranjii wayi sayita mootii kama Jimma kana eegee ol qabdee arabbi yoo mootummaan Jimmaan taate bakka waan Jimmaa kan gogoota. Dhiisi jechuudha. Namni Jimmaan alaabaa tokko. Naafi bu'ii gadi bu'ii naafi. Bu'ii asaatiin kaasini. Erbe. Afaan keessa walitti qabaddaa ta'a. Dubbadhu rambuusin okkee. Os jedhiin siin jedhi qaatan callisaa jedhe hayaatii tokko sirraa gad darbachuun naqa beektoo jiru. Waan barbaadde dubbattu. Mirgasiiti giiftii koo mirga keetii waan barbaadde dubbachuun. Laa Jimma mootii faranjii sayita. Lakkiboo. Yoo abiyyi Jimmaan ta'e Jimma uummatuma udaanu bakka qaldiin akkasii hin jiru. Bakka adiisii waan akkana. Mubee qaasimiin ol galchi. Yaa bakka balaa maalitti hin galeedha. Kana abaarsan qabu. Ma wanti gabaabaanii madaan bira nan dhagaa jetteetti itti wacinaa isaa booda dhiira sodaatteeti bica'oo dhiisa bakka. Guddee dhiisaa si bakka amma furmaata argadhee dhiisaa yaaduma irratti kennaa dhiisaa galas. Yaaduma tokko irratti kennaa an akkuma ta'etti nan fixadha. Rabbi jira. Rabbi itti agalche keessaa na baasa. Bakka nagaa jettee miti akkuma nama kuma shannaa fidaa hoteelli. Akkuma nama kuma shan irratti fuudhee nama kuma shan irratti hangeessi deebisa. Mucaan aarii qabdi. Garaa siita aarii qabaa. Namni aarii qabu immoo aarii hin danda'u. Na jalaan tuttuqina. Qaasim gastii argachuun beekuu sila. Modereetarri hin jiru kan Qaasimii hin galchu. Inni yommuu bakka kanaatti naqa qaba. Mee abaaboo torba Qaasimiin galchi. Mee midhaan too qaasim mina shiyyata qaasim hin galchaa. Mudeetara asken Qaasim ularkina yookaan mudeetara onni ularki. Modereetara namaa kennuu hin danda'u. Ularki sawari mudeetara. Modereetara kennuu hin danda'u hin jedhe galchuu hin danda'u modereetara taa'ee fuudhaalee kennuu danda'e. Maaf hin galchine Qaasimuun. Qaasim abaaboo torba. Ijoolleen ajjalan jiran beeki kan moditeera. Modereetara qoye modereetara hundarraan guura wala kennaa wala maaliin jiran miti. Waalaikum assalam. Kono Qaasim dhufee. Kanaaf kennu bisiin galcha. Gaafatamaa shamarran biyya kanaati. Itti gaafatamaa dhiisee mootummaa biyya kanaa hojii namatti hin daafatan. Aysiisa booda himatiitii jabaate bulloo maaluma taate mee asiisin taasaa yaake. Silkiirratti hin qabini ammarraa kaasee jettetti. Qaasim mucattiin gara kennedhani. Qaasim jedhiin bara wal beennaa mucattiin biyya tokko mee tasis. Kinaasee bonaa biyya keetti. Innaa mubee biratti dhiisuu Abboona biyyaati bar. Lakkeettetti naasoo. gargaari mubee irratti dhiisuu. Fooloo waan adda addaa barbaade ana buusii kan ilaalee seen fooloo waan adda addaa barbaade silkinatti qabin sa'aatii ammaarra. Dhageessanii yoo fooloo barbaadde silkiirratti qabini. Haadha koo fooloo miiliyoona tokko kuma dhibba shan hin qaba. Kan namni hin qabu. Dhageessee hin beektu biri hin baranne miti. Miiliyoona tokko kuma dhibba shan waan namni digdamni hin qabne hin qabu. Mubee rabbi obsasi yaa kennu. Habiib. Wallahi dubartiidhumatti akkan isin na gootetti. Maqaan nyaata. Dubartii man walii galee sitti ergee hin jedha. Lakki. Malli isaanii ulfaataadha jaruma walii galee sitti mari'atee sitti erge. Mubee. Milkaanu qaba. Laayifii galgala yeroo seentu dhiira qayyatii taa'e. Dubartii bichaa waan waliin ta'etuuf kun isirra mari'atanii.